Zakaatul Fixr. Arraan tana mee waahee zakaa fixrii irraahi isiniif dubbanna. Nu faana bu'aan afeerraa keenya. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Ummata keenya qaqqaalii fi jajjaallatamoo. Arraan tana wanni irraa dubbachuu feenu waa'ee fixrii irraahi. Akkuma beekamu dheengadda baatii Ramadaanaa eegallee yeroon waan dhaabbattu duruuhi baatii Ramadaanaa irraa gara xumuraa irra geenyee jirra. Kurnan irraa boodaa irra jirra. Kurnan irraa boodaa irrahu guyyaa 3 duruu irraa dabarsine jechuudha. Obboleeyyan keenya yeroon akkuma fiidu kana duuba umriin teenyas yoo akkanuma ka fiidu taate waan hedduu nama ajaa'ibuudha. Haa ta'u mee har'aan tana wanni irraa dubbachuu deemnu waa'ee fixrii irraahi. Fixriin Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Baatii Ramadaanaa akkuma finneen fixrii akka kanninu nu ajajanii jiran jechuudha. Fixriin tun gabra irraahis, bilisa irraahis, nama lubbuudhaan jiraatee baatii Ramadaanaa achi dabarsee Shawwaala seene hundarrattu fixriin waajiba, dirqama jechuun. Zakaadha. Zakaa akkuma zakaan kaan fardiitti fardiidhaati jechuudha. Zakaan kaan horii irraahi. Kun har'aan tana nurraahi jechuudha. Fixrii jechuun zakaatu nafsi. Fixriin zakaa lubbuu teenyaati. Zakaan kaan ammoo zakaa horiidhaati. Kanaaf obboleeyyan zakaan kun ijoollee daa'ima har'a dhalatte irrattis waajiba. Nama hunda irrattu jechuudha. Nama baatii Ramadaan keessa osoo aduun hin seenin dura baatii Ramadaan irraa guyyaan irraa dhumaa aduun osoo hin seenin dura daa'ima xiqqaa dhalate irratti illee waajiba. Nama wajjin jiraattu nama dhuunfaa kee jala jiru yookaan nama ati haqa irraa qabdu nama ati isa tajaajiluun sirra dirqamaa hunda irraa hubaasuun dirqama jechuudha. Ijoollee xiqqoo irraa haadha manaa keetiitirraa maatiin mana tokko keessa hojii jiraatan hunda isaanii irraa hoo xiqqaa fi guddaa osoo adda hin baasnetti baasuun dirqama jechuudha. Haa ta'u garuu daa'imni tokko yoo nufi eega baatiin shawwaal dhalatte booda halkan iidaa yoo dhalate eega aduun seente booda halkan iidaa yoo dhalate san irra baasuun dirqamaa miti. Guyyuma Ramadaanaa keessa asrii yoo dhalate kalaas irra baasuun dirqama jechuudha. Ammas isiin qulqulleessituu teessani nuun jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Maal qulqulleessiti? Ramadaana keessan tapha adda addaa irraa wantoota Ramadaana keessa irrina sirraa mul'ate hundarraa hoo ni qulqulleessiti Ramadaana keessani siif bareechite jechuudha. Saafii sii gooti jechuudha. Kanaaf nuti hundinuu hanga dandeenyu takkatti haramiin firraa baasaa barbaanne akka zakaa fixriidhaa kana ofirraa baafnuun gamanumaan isin yaama jechuudha. Zakaan fixriidhaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam saa muddii wanni suguda tokko baasuu qabdanii jaan afaan keenya suguda kajaaniin hammaarrii tana hammaarrii nama harkisaa akkaan guddaadha namni harkisaa akkaan jabaadha tokko jechuudha hammaarrii 4 midhaanirraa jechuudha midhaanirraa kan bahu gariin namaa maallaqa irraa baafna kajoos ni jira. Zakaan irra caaltuun isaa ulamaa'ii garii irraa warri maallaqa baasuun ni jira jee hayyamellee numa jira. Garuu irra hedduun jumhuurri ulamaadha baasuu ka qabnu maallaqa irraa osoo hin taane midhaan irraa ija. Nabiin sallallahu alaihi saa'an min xa'aam suguda tokko midhaan irraa waan nuun jedhaniif jecha midhaan irraa jechuu qabu. Hammaarrii tana 4 jaan yoo har'aan tana gara kiiloo deebisne hoo dhiiroo maal taha wanni sun jennee hoggaanii fi kallaallu taate Ulamaa'iin kiiloo takkaa fi kiiloo lamaa fi rubuu kajaanis ni jira. Ruuza jechuudha. Garii kiiloo lamaa fi cinaa kajaanis ni jira. Kiiloon kun waan ulfina. Ulfinni midhaan boota adda addaa waan dhabatu. Midhaan ganda tokkotti oomishamu waggaa ulfina kanaatti hojii wal bira madaalte ulfinni isaa midhaan kun garaagarummaa dila takka qabu. Har'a ulfinaan osoo hin ta'in safarriidhaan wanni ilaalamu jechuudha. Safarrii saniin yoo hin mijoofne jiddu galeessaan jaan namni kiiloo 3 jees ni jira kiiloo lamaa cinaa jees ni jira kanneen adda addaa ulamaa yaada adda addaa kannanii turan asirratti garuu irra hedduun ulamaayiidha yoo nufi ilaaltan yoo nufi seentanii googil keessaas bakka adda addaas yoo dubbistanii ilaaltan irra hedduun ulamaayiidha dubbii shakkii hin qabne kiiluma 3 yoo goone irra wayya warri jees ni jira jechuudha kiiloon 3 lakkii ni guddataa warri jees ni jira haa ta'u garuu ati imma wanni godhuu qabnu takka kiiluma 3 yoo goone irra wayyaadha warri jees ni jira. Warra kiiloo 3 kana irratti osoo deemne bareedaadha yaada jehuun isiniif dhiyeessa jechuudhaan. Kiiloo lamaa cinaa warri jeesni jira yaada adda addaa jira asirratti. Kanaafuu inshaallah kiiloo 3 irratti yoo nufi deemne irrinni tokkollee nu hin dhufu. Kiiloo nam tokko irraa kiiloo 3 irratti yoo deemne bareedaadha yaada jehuun isiniif kaayuu fadha jechuudhaan asirratti. Kanaaf inshaallah nuti hundi keenyaa hoo zakaa kan akka barbaachisutti haafirraa baasnu hin isiniin ja'a. Baga Rabbiin yeroo kanaanis isin gahe. Inshallah dhaamsi kiyya kaniin har'aan tanaaf isiniif qabu obboleeyyan kiyya qaqqaalii kana fakkaata. Namoota akkamittiin firraa baasuu qaba Yaanne haafirraa baasuun isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.